Abbootiin keenya sirna gita bittaa koloneeffattoota gara jabeeyyii fi hammeenya isaanii gita hin qabne impaayeraalistoota bara sanaa dura dhaabbatan. Koloneeffattoonni sun meeshaa waraanaa akka addunyaatti dhorkamaa ta'e mustard gaasii fi asphyxiating gaasii jedhamu loltoota Itoophiyaa meeshaa waraanaa ammayyaa hin qabne irratti fayyadamuudhaan yakka yukkanneessaa raawwatanii turan. Sanumaan iyyuu galanni gootota akka Fiitwaaraarii Gabayyoo Gurmuu yookiin Abbaa Goraa, Dajjaazmaach Baalchaa Saafoo yookiin Abbaa Nabsoo fi Fiitwaaraarii Abta Goorgis Dinagdee yookiin Abbaa Malaa, Raas Mikaa'el Walloo fi uummattoota Itoophiyaa keessattuu fardeen Oromoo bara sanaa aarsaa waloon kaffalaniin Xaaliyaanota mo'anii waaroo salphinaatti uffisanii. Biyya seexanoota foon uffatan yookaan impeeraalistoota hin jilbeeffanne nu dhaalchisaniiru. Nuti garuu seenaa gootummaa abbootii keenyaa dhaaluudhaaf hin carroomne. Awurooppaanonni qaamaan mo'amanii baqatanii deeman. Yaadaa fi shiraan garuu nurraa hin fagaanne. Wal nu nyaachisanii hafuura doqnummaa, wal jibbuu, wal qooduu fi wal ri'achuu karaa garaa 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 keenya keessa akka seenu taasisan. Lafa keenya gadhiisanii sammuu keenya to'atan, nu koloneeffatan. Dhaloonni nama adii osoo hin taane bookeen illee kan warra adiiti jedhamnaan ijarraa of hin dhorkine sana akka hin dubbanne guutuu Afrikaa keessatti rakkoo fi rakkinni akka uumamu taasisan. Kan didee wixxirfate immoo dhabamsiisuudhaan isa laalaa jiilaa jedhanii nu doorsisan. Akkasittiin wal balleessaa akka jiraannuuf nurratti hojjetame. Pirojektiin isaanii kunis milkaa'eera. Bara hedduudhaaf sirna hattuu fi gaangistara sodaatamaa kaappitaalistootaa fi impeeraalistoota ijaaraniin hanna irratti bobba'an. Yeroo shira isaanii al-kallattiin hojjetaniin Afrikaanonni wal qoodanii wal ajjeesan, isaan immoo qabeenya uumamaa ardiin keenya qabdu saamaa turan. Amma jaarraa 21ffaa kana keessa biyya keenya Itoophiyaa dabalatee Afrikaanonni hedduun garbummaa lama jala jiraachaa jiru. Inni tokkoffaa garbummaa sammuu yookaan mental slavery dha. Garbummaa sammuu jechuun namni yookaan uummanni tokko ilaalcha amantaa fi madaallii ofii dhaabee yaada biyyoota alaa ofirratti fe'amee akka dhugaasaa qofatti fudhachuudha. Inni kun qaama irratti qofa osoo hin taane sammuu, yaadaa fi qalbii namootaa jijjiireera. Of tuffachuu, aadaa, afaan, maqaa fi bifa ofii gad xiqqeessuu, waan alaa caalchisuun ilaaluu, kan alaa qofatu sirriidha jechuun yaaduu, seenaa ofii dagachuu, gootota Oromoo fi biyya kanaa maqaa balleessuu, ofitti amanamummaa dhabuu fi kan kana fakkaatan kuun immoo inaa hin mul'anne ta'ee dhaloota keessa buufateera. Inni lammaffaa garbummaa dinagdee yookaan economic slavery dha. Qabeenya Afrikaa albuuda, boba'aa, warqee baay'een dhaabbilee alaa harkatti argama. Liqii mootummaa fi gargaarsi alaa dhaabbilee akka International Monetary Fund fi World Bank sagantaalee isaanii waliin haala guddina biyyoota Afrikaa irratti dhiibbaa geessisaa dhufeera. Kun haqa hin haalamnedha. Maal gochuu qabna? Malli maali waliin jechuun furmaata rakkoo amma keessa jirru kanaa ta'uu mala. Gootummaan abbootii keenyaa yoo kabajnu nutis al-kallattiin wanjoo gabrummaa sammuu fi dinagdee jala jiraachuu keenya wal yaadachiisuun dirqama keenyadha. Akkasumas sirreeffama seenaa irratti gootota Oromoo keessaa tokko Artist Hacaaluu Hundeessaa Boonsaa sagalee akka rasaasaa kumaa kitila dammaqse seenaa yaadachiise sanas ni yaadanna. Riqicha ragaa waamaa, riqicha dawaa guddaa isa Finfinnee jiru, namni yoo seenaa dabse lafti seenaan jijjiiru, eenyu akka sarara ce'ee Xaaliyaaniin kure, eenyu paastaan gowwomee akka biyya gurgure, eenyu akka sarara ce'ee Adawaa dhaqe, eenyu akka baandaa ta'ee dhiiga dhiiraa gannaqe, arran falmee sirreessa seenaa karaarraa maqe. Riqicha ragaa waamaa. Riqicha ragaa waamaa, riqicha Adowaa guddaa isa Finfinnee jiru. Namni yoo seenaa dabses lafti seenaan jijjiiru. Eenyu akka sarara ce'ee Xaaliyaanii hunkuree? Eenyu paastaan gogoome akka biyya gurguree? Eenyu akka sarara ce'ee Xaaliyaanii hunkuree? Eenyu buuphaan gogoome, eenyu paastaan gogoome akka biyya gurguree? Eenyu akka sarara ce'ee akka Adowaa dhaqee? Eenyu akka baandaa ta'ee dhiiga dhiiraa gannaqee? Har'an falmee sirreessa seenaa karaarraa maqee. Har'an falmee sirreessa seenaa karaarraa maqee. Yajoollee jalduu kooti. Ijoollee Amboo kooti, ijoollee Gindoo kooti, ijoollee Wallagga kooti, ijoollee Arsii kooti, ijoollee Harargee kooti, ijoollee Jimma kooti, ijoollee Walloo kooti, ijoollee Boorana kooti, ijoollee Gujii kooti, hundumtuu naadoo kooti, hundumtuu naadoo kooti.